Obboleessi Sheekh Roobee maal Sheekh Roobee jedhee obboleessa. Amma inni bakka haqaa jira dhiisa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Obboleeyyan tiyya Sheekaa Goobbaa konkolaataan dha'ee amrii ta'e waan jedhamutu deemu jira sooshaal miidiyaa kanarra. Rabbi isaa araaramu. Rabbi isaa dhiisu. Ani gaafa namaa waa jedhu yoo namni waanaan jedhe nama saniif deebii kenna malee takkaa nama tuqee hin beeku. Anyways mee viidiyoo tana dhageeffadhaa itti deebina. Akkamitti sodaachuu dhiise garuu nama hunda keessaa. Amma inni bakka haqaa jira dhiisa. Maal? Bakka inni jiru gaafa. Maal ta'e Sheekaa? Bakka dhugaa jira amma bakka dhugaa jira rabbii wal ga'e amma bakka dhugaa jira. La hawla wala quwwata illa billah. Ndee? Ayyoo namni na tuqee nama saniif deebisee nama san ofirraa dhaya malee takkaa lafaa ka'ee nama tuqee hin beeku. Ammas gaafa nama waa jedhu namni sun gaafa inni dogongoro wayii dalage tarii waan nu jennuun kanaan waan nuti sooshaal miidiyaa irratti itti duullu kanaaf namni sun sirraa jechaaf waa namaan jedha malee takkaa jibba namaa qabaadhee qalbirraa onneenarraa nama jibbee namaa waa jedhee hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf eenyumayyuu sooshaal miidiyaa irrattis haa ta'u lafarratti takkaa nama jibbee hin beeku. Dhugama jirtu qabadhee waan namni sun dubbate laalee nama sanii waa jedha malee dharaaf sharriif namni sun haa jibbamuuf namni nama sanitti haa duuluuf takkaa waa namaan jedhee hin beeku fuulduratti illee ani kanuma. Ammaaf rabbi isaa araaramu maatii isaatiif rabbi sabrii haa kennu. Ani waan amma dura isaan jedhe hunda rabbi jecha waan inni naan jedhe hunda oofii godheefii jira dhiiseefii jira. Gaa inni ammoo yoo natti aaree jiraate yoo natti mufatee jiraate jecha kiyya keessatti inni jiraatee dhiifama naa godhuu hin dandayu. Homo hundaafuu obboleen kiyya gaafa walii waa jennu sooshaal miidiyaa kanarratti jibba onnee walii qabaachuu naafu akkanumaan deemnee wal arrabsuu wal xiqqeessuu naafu har'a jirraa beenna malee boru akka itti jiraannu boru akka itti oollu hin beeynu rabbii tokkochatu beeka. Wanni nuti qabannee deemnu kun waan ergisaati. Lubbuun ta ergisaati. Qaamni nuti guutuun har'a qabannee deemnu kun ka ergisaati. Rabbi amaanaa lafa kanarra nu kaate gaafa fedhe nu fudhata jechaadha. Wayita nu fudhatu sa'aatii itti nu fudhatu nutti himu ofirratti hin beeynu. Osoo guyyaa duunu beeyne beeytanii waa waliin hin jennu. Osoo guyyaa namni tokkoon lafa kanarra jiru hundi guyyaa duu beekee namaa waan jedhu isinii galaa miti. Kanaaf yoo akkuma jedhamu san du'ee jiraate amrii ta'ee jiraate. Amin jireenya lafatti hin jiraanne asirra mul'isuu odoo barbaade anatu mul'isa ture sii galaa mene alaamaa yaaleenyi iseetiin hin bidaatu. Anaa hudduu harreessa seetisa. Galchi kootu fidii galchi. Nama baastanii. Baale kootu ofii lixee kootu ilmoo zakaa guddatte ana hudduu harreessa seensisee jechuun hudduu harreessa keessattuu akka ati gadillee hin baane achi keessallee teettee cinqamtutti hudduu harreessa nuus itti cuqqaalee. Ati maa ittiin heerumne qoy sheekaagaa akkanatti gizee mara maa ittiin heerumne qoy hayaattu. Hafuura baafattuu deebisaa wallaahi. Maal jireenya kiyya nabattaan aan amma booniyyeetti jijjiiree jira inni baramma akkanumaan harta malee. Booniyye kun waanuma qaawwa qabu mara koruu deemaa bara odoo taateeti humnuma jiru luqqaa kana. Yartuun ture akkuma jirtu kanatti. Akkuma jirtu kana wallaahi bara odoo dhiirri sirnaallee gaanaaf akkana wanni jette. Ara sheekan bata maariif nu aqwaallo kune. Anin beekanii bar sheekan bata maariif soo noko. Atakkan malaalte kana miti barra. Asanu malaaxaa minaamin jedha raaqootu anta raaqooteen hin daayyaa minaamin yaa'uudhaan zilay nama hin beekne bira dhugama fakkaata. Yoo qullaa jirtu qullaa akka keetii kana hojjeta. Ani kiskisaan kan eegaa minaamin taa'uudhaan jechuudha. Tana haafamma suu jedhee harraasaa fuudhee tana ganda keessaa ilmoo zakaa fidee asirratti wanni itti horee wallaahi ulfinnatti hin beektu silaa bakka na galateeffatuu qabu. Ara sheeka raasuu feemas nokko mareet laay. Gaazii gaabannaa. Hayaati isaas feemesi yemmuu asitti isa feemesi.
Abo gubbe ana hudu arre sensi setelle ti afani benini. Anu dorre ke sumara dura dorre ke sagombe. Menus dembe. La poftu aka wani boni ye sheka de bisimme sheka de bisim Deebisi ana hudu arre sensi sait mogmata kana sheka gidela madubbate asala man femme zo kamin na femme zizeta ta kamitti amaye na dhaggeeffadhu gubbe jalqaba jechuudha. Haadha faatee jaaladhe jedhee ibsi shaarrabsee as dhufee akkuma nama kamiyyuu arrabaan jammare xiqqoo tasaa ka'eef kazaan haadha faaxee jaaladhe haati faaxee mootu udaanuma haxirii jalaatti illee isa qixxeessuu didde udaan haxirii jalaatu kabaja qaba. Udaan haxirii jalaatu kabaja qaba. Udaanuma haxirii jalaatti isa kaleessuu didde dhufee hayaatiin jaaladhe jedhe. Hayaatiin jaaladhe namni kun haa fammatu. Araati hayaat bar sheeka asiin dubbate booda fammaste bar seera maal taate hayaat galatti taallee balleessita yaa dhugaa dubbannaa miti yaa sagaxeen marti kaasirraa hundi hedduu haganni na bare na beeyte likkineessu. Ay sagaxee irra ani raaseen kiyyee na dhaggeeffadhu obboleessa biraazar na dhaggeeffadhu raaseen kiyyee fammas kusauneen raaseen kiyyee fammas kusauneen yani yini kaati dandeetti fammaste caala kashee kan walee galtan Zoro isatu hayaatiin jaaladhe jedhee na dhufe malee wayna ni sheekaam oolwaam fakkeenyaaf ani sheekaa jaaladhe jedhee rarra'ee viidiyoon isara jetteni waada maran seenne fi qoyi mee dhugaa dubbannu maa jechuun atilee dhugaa dubbannu ayetti jalqabee nu dubbise keessa Nini jedhin ati immoo afaan qinxirii gootee bubbee akkuma nama waan kiyya nan beetu mee hayaat qum nagar hayaat mee qum nagar jechuun sheeka gaafa walii galtanii waliin haasofta waan baay'ee tokko jira tiktok irratti maaliif aarta ምኑ ነው የምንደደድሽ ማልቱ ጃር Hullee laayif biyyaas gabbachuu ajandaa keessanii jechuun hudduu harree gootaniitiin namni isin jala tattaa'u hayaatiin hin arrabsiisin aanee kibira yaalleen seetiin gabbachuu kaleessa nama arrabsaa turullee kaleessa waan badaa hojjedhullee zaaree raaseen yoo ta'e ምንም ተቀይሯል በቃ ሁሉ ነገር ቀይሬ ነው እየኖርኩ ያለሁት ሀታ ጓደኛ ጅጅሬ ነው ስኒ ገዳን ማይቀየር ጓደኛ ጅጅሬ ምስኪን ኢትዮጵያ ብሎግ ጎታ ከቢጫ ዲምነ ዝሪም ነው ምን አይነት ዘይት ነው ታዲያ ኢትዮጵያኑ አልጋ ቀበይ ምስኪን ኢትዮጵያናቱ ወራታሬ ሼር ትጎዲቲ ያሚ ከነ ቦዳ አስረክጨ ነግረዋለሁ እንዲ ቡሽቲ ከነ ወላሂ ምቃኪየ ከነ namni kun anumarratti fida sheeka finnaaqo sheekaan tokko Agefada kwa warri salata abda wal tarazala kwa ay kamani yo ay kaman demna salata hurri da wala artanu ay qumna gargini sheekan ka jaalatu sitti ma keessa leena dubbatee jira boniyee baay'ee jaalatani sitti ma dhagaye qumna garayaa tan jechuun boniyee dhiisee inni ina dhaggeeffadhu harree lukaa furii ta duddaan gajjattu illee hin arginaan ittuma diruu deema bariyartuun tu akkuma jirtu san ittu baruuf hin kabajju wallahi islaamattaaqnu ambala isaatiif nadhiin beekan arrabsaa ture yeroo wanni san jechuudha. Namni ajandaa barbaada ani immoo alfallige. Ani akka suuraa kiyya fayyadamee hojjetu gastii kiyya kaseensiisuuf riskiisa uyyuun xaqqam biyyee noonee lassuu asibbee noo beete ajandaan fallige mana ajandaa warra ana dabbaal mootii miti ka ajandaa ittiin irraa dubbataa ta'ii galaami kan maayoo isa ugaa ajandaa argee takabbarku seetiin inni qabaachuudha. Kana boodatti jechuudha. Nama quba afaan ilala quba hudduu ol kennee walirraa dhaabbanne jechuudha. Kana booda takkattiin keessan ajandaaf jecha ana arrabsiisistanii ani isaa sagaxee kanatti naasoo warra gastii galchee ana arrabsiisisaa nama as hin jirre bonii ati maa baaftaniin koo ishee kan fiddee maa baasteen bonii ani miti ofii fiigee ba'e likkii ofii beeka sagaxee ol sii baasa jedhii sheeritti godhe jabataan ol sii baasa erga inni barbaade salphatuu barbaade ani ijoollee hiriyoota isaa fi naannoo isaatti dhiisinaan jedhee boonii na guddisi qasama billa ila olla guddisi maal orbaafta walii siyaabaa zoonne orbaaftu saantara maa ka janjana waan wal jana jantan baasuuf yeeti meeshaa baatu olla guddisi no mamaye is amma ani mana banadhee isa saafachiisuun ollaallee olla guddisi wallahi sagalee kana sallallahu nabi ayitti banna lubbu
አዩ በቦንዬ ቤት አታ እንዴ ወኒ ሼካ ማነ ከናተ ከምቴ ወኒ ተው ደንዳ ቆያት ጅባት ዲስ ጀሊኝ ይሆናል ወኒ ሼካ ተቆዩ ሙለቱን ቀው ማነ ከናት እንዴ ወላሂ አይባልም እንዴ ራቆ አይባልም አራራም ያ